Yaadan geeddaranne. Kan yaada hin geeddaranne. Sabni Israa'el Sabni Israa'el nuuf hojjechuu dhiisee nuuf hojjechuu dhiisee akka adeemu gochuun keenya akka adeemu gochuun keenya kun. Kuni maali? Kuni maali? Jedhan. Jedhan. Kana irratti mootichi konkolaataa isaa qopheeffatee loltuu isaas fudhatee konkolaattota fo'aman 600 konkolaattota warra kaan hundumaa irraas ajajjuu duulaa naqatee fudhatee ka'e. Waaqayyo yommus mootii Gibxii mataa akka jabaatu hin godhe. Mootichi Israa'eloota warra eegumsa irree cimaatiin adeemsa sana in hordofan. Warri Gibxii fardeenii fi konkolaattonni mootichaa hundinuu Si eebbisu mee achumatti naa dhaabeessis. Harka ol kaasaa mee. Inni mataa sitti jabaate Waaqayyotu sirraa garagalchuudhaaf. Maaloo sabni kun hin dhageenye. Inni natti jabaate ati jettu Waaqayyotu yeroo isaa xumure ameen jedhi sirriitti. Nama si bukkeetti ergaa kana himame inni sitti jabaateedhaan. Inni humna sitti jabeeffate jedhin. Miilana Waaqayyotu itti ka'uuf jedhin. Itti mee sirriitti gurratti jedhaatti maadara Waaqayyo ergaa kana. Inni humna sitti jabeeffate jedhin. Waaqayyo baranatti ka'uuf jedhin. Ati jedhin. Abdii kutte malee. Waaqayyo lola sii jalqabeera jedhaani. Namni dhaga'u tokko ameen. Ergaan qaba barana. Na galaafata kan jettu sin galaafatu jechaa jira Waaqayyo. Ittiin nan du'a kan jettu ittiin hin duutu jechaa jira Waaqayyo. Miilana humna natti jabeeffate kan jettu humna kooti irratti mul'ata jechaa jira Waaqayyo. Ameen, ameen, ameen. Maaloo inni na yaaddesse mo'ameera jedha. Inni na yaaddesse mo'ameera. Ayyayyayya. Inni na yaaddesse mo'ameera jedha. Inni na yaaddesse mo'ameera. Hin taane sagaleen inni na yaaddesse mo'ameera jedha. Inni na yaaddesse mo'ameera. Inni dhala koo yaaddesse mo'ameera jedha. Inni dhala koo yaaddesse mo'ameera. Inni mana koo yaaddesse mo'ameera jedha. Inni mana koo yaaddesse mo'ameera. Warra amantan mo'ameera. Ameen. Mo'ameera. Ameen. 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 Itti maamee nama sin bukkeetti as teessee yaadda inni innoo mo'ameera jedhi. As teessee yaadda inni innoo mo'ameera. Namsi naan jedha afurri Waaqayyo as teessee yaadda inni innoo mo'ameera jedhi. As teessee yaadda inni innoo mo'ameera. Waan mo'ameef jedhin. Waan mo'ameef. Yeroo kenniteedhaani. Yeroo kennitee. Of hin dhiphisin jedhin. Of hin dhiphisin. Har'a naasii galtu jedhin. Har'a naasii galtu. Gurri kee misiraachoo dhagaa jedhin. Gurri kee misiraachoo dhagaa. Misiraachoon sun immoo jedhin. Misiraachoon sun immoo. Inni si yaaddessu mo'amuu isaati jedhin. Inni si yaaddessu mo'amuu isaati. Namni amane tokko diinni kee mo'ameera naasii galtu. Ameen. Hallelujah! Hallelujah! Jesus! Praise God! Oh, hallelujah! Amen. Hallelujah! Harka ol kaasaa mee. Amen. Waaqayyo labsinaan jechaara. Amen. Warri barana sodaattan inni sin sodaachisu sun mo'ameera. Amen. Dhugaa wangeelan baadhuuti mo'ameera. Amen. Akkam ta'a kan jettu Waaqayyo deebiidhaan itti dhaqeera. Amen. Waaqayyo deebiidhaan itti dhaqeera. Amen. Haleluuyaa! Amen. Haleluuyaa! Amen. Ameen. Ameen. Namoonni baay'een waan hirribatti dhabdan, waan halkan guutuutti jeeqamaa bultan, har'a Waaqayyo ganama kana raawwateeraaf jechaadha. Lolli kan Waaqayyooti ameen jedha. Mee dabalaa lolli kan Waaqayyooti jedha. Lolli kan Waaqayyooti. Erga akkas jedheen booddee gara dhumaa dubbisi beeksisa. Eeshi. Yeroo mootichi isaanitti dhiyaate. Yeroo mootichi isaanitti dhiyaate. Israa'eloonni ol ilaalanii. Israa'eloonni ol ilaalanii. Kunoo warri Gibxii booddee isaaniitiin isaan hordofaa akka dhufan argan. Warri Gibxii akka hordofaa jiran argan. Yommus Israa'eloonni guddaa sodaatanii. Eeshi. Gara Waaqayyootti iyyan. Museedhaan immoo biyya Gibxii keessaa iddoon awwaalaa waan hin jirreef as lafa onaatti akka dhumnu nu fidde. Inni ati biyya Gibxii nu baafte kun maalii nu irratti hojjechuu keetii? Wanti nuyi kottu nu dhiisi warra Gibxiif garba taanee hin hojjenna. Jennee biyya Gibxii keessatti sitti himne isuma kanaa miti. Ree jedhaniin. Nuyi lafa onaa keessatti dhumuu irraa warra Gibxiif hojjechuu nu wayya ture jedhan. Museen immoo saba sanaan warra Gibxii warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin argine hin sodaatinaa. Jabaadhaa dhaabadhaati. Har'a gochaa Waaqayyo isin fayyisuudhaaf raawwatu ilaala. Ammas Waaqayyo isiniif hin lola. Isin gabii argadhaa jedhe. Ameen. Isin maal argadhaa? Isin gabii argadhaa. Kaasi dubbadhu ammas isin maal argadhaa? Isin gabii argadhaa. Harka ol kaasaa. Warri cal jettanii Waaqayyotti dhiiseera jettan har'a Waaqayyo ofii kootiif hin jalqaba jechaa jira. Sagalee guddaan ol kaasaa lolli kan Waaqayyooti jedha. Lolli kan Waaqayyooti. Naan taane sagalee ol kaasaa lolli kan Waaqayyooti jedha. Lolli kan Waaqayyooti. Anarraa kaasee jedha. Anarraa kaasee Gabiin argadha jedha. gabiin argadha. Waaqayyo immoo lola naa jalqabeera jedha. Waaqayyo lola naa jalqabeera. Ameen, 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 ameen. Amma ishii kanan dubbadha sirriitti. Erga harkaa ba'anii yaaddoo lammataati isaan qabate. Warri Gibxii kun nu fixuu isaaniiti. Humna jabaan dhufani konkolaataa meeqaan 600 nu duukaa bu'aa jiru nu fixuu isaaniiti jennaan Museedhaan akka jedhan maal oddoo kaleessaatti otoo dhumneedhan. Maali Gibxi keessatti garbuma otoo taaneedhan. Maali yoo bitamnee jiraanne lafa onaatti dhumurra jedhan. Jennaan namni Waaqayyo akkas jedhe warra har'a argitan kana deebitanii hin argitan. Warra isin dhiphisan kana har'aan booddee deebi'een argu jedha. Maaloo sagalee dhum kana amana harka ol kaasaa. Adaraa Waaqayyo isa jiraata. Amma kana dubbadhee otoo hin dhiise gaadha. Waan bara darbe si rakkise, waan waggoota 5 6tti rakkatte, waan ji'a kanatti rakkatte har'aa kaasteen argitu jechaa jira Waaqayyo. Hello! Hin argitu jechaa jira Waaqayyo. Barbaaddu iyyuu ijaan hin argitu ameen jedhe. Waan barbaade haa ta'u barbaaddu iyyuu waan ati hin feene har'a barbaadde iyyuu ijaan hin argitu. Waaqayyo akka ati hin argine isa fuudhee sirra dabarseera. Kanaaf Waaqayyo maal jedhe isin gabii argadhaa. Isin gabii argadhaa. Lolli kan eenyuti jechuudha? Lolli kan eenyuti? Mee warri Waaqayyo lolaa keessan ta'uu bartan. Waaqayyo naa lola jedha. Waaqayyo naa lola. Sagalee baasaa dubbadhaa. Waaqayyo naa lola. Itti dabalaa dubbadhaa. Waaqayyo naa lola. Sagalee baasaa dubbadhaa. Waaqayyo naa lola. Ittuma dabalaa dubbadhaa. Waaqayyo naa lola. Warra amantan Waaqayyo lola isinii jalqabeera. Ameen. Lola isinii jalqabeera. Ameen. Lubbuun tokko as jidduu jirti. Yoo yaadatte dafeensi kadhadha yoo dhufte abjuu keetiin oddoo amantii biraatti of argite yookiin immoo iddoo keessaa baatee amantee dhufte sanatti kana hidhee kaasuu.